Mootummaan kaleessa sagantaa fooyyeensa dinagdee gururratti ibsa laatee hordofee baankinni biyyaalessaa har'a fooyyeessa sirna bulchiinsa maallaqaa hojiirra oolchuu beeksiseera. Fooyyeensi dorgomtummaa haala gabaatiin har'a jalqabee hojiirra ooluun rakkoo dinagdee yeroo dheeraaf harkifataa ture akka sirreessu ni amanama. Sirni fooyyeessa sharafa maallaqaa alaa qajeelfamaa haaraa sharafa alaatiin hojiirra kan oolu akka ta'es ibsamee jira. Sirni bulchiinsa fooyyeensaa kunis dinagdee goroo biyya keessaa hojiirra oolu keessaa tokko ta'uu fi kaayyoon olaanaa dinagdee goroom guddina dinagdee itti fufiinsa qabu bu'uura bal'aa fi hirmaachisaa ta'e mirkaneessuudha jedhameera. Qabiyyeewwan sirna fooyyeensa sharafa maallaqaa biyya alaa ilaalchisuun ibsa kenname. Kanaanis sirni sharafichaa haala gabaa wal amantaa baankii fi maamiltoota jidduutti kan murtaa'u ni ta'a jedhameera. Geen baankii biyyaalessaas gabicha tasgabbeessu irratti kan xiyyeeffatu ta'a. Sharafa biyya alaa dabarsuun dirqama baankii biyyaalessaa ta'a. Kanaafuu ergitoonni fi baankonni daldalaa maallaqa biyya alaa hambifachuu ni danda'u. Kunis dhiyeessii sharafa alaa damee dhuunfaa ni fooyyeessa jedha ibsichi. Kanaan dura dhorkiin shaqatoota alaa galanii 38 irraa kaa'amee ture kaafameera. Dhangala'iinsi herregaa kaapitaalaa akka kanaan dura kan daangeffame yoo ta'u gabaan sharafa alaa tajaajilaa fi shaqatoota alaa galaniif bilisa ta'eera jedha ibsi baankii biyyaalessaa. Kan malees daldaltoonni oomishaalee gara biyya alaatti ergan sharafa biyya alaa horatan keessaa hambifachuu kan danda'anis 40% irraa gara 50% guddateera. Baankonni kanaan dura shaqatoota alaa galan irratti dhimma sharafa alaa fi ramaddiiwwan hojimaataa irratti dambiiwwan ka'aa turan amma hambisuus akkasuma ibsa kanaan erameera. Biiroowwan sharafa maallaqa alaa baankiiwwan jalatti hundeeffamaniin alas baankii kan hin taane biiroowwan sharafa maallaqa alaa ni hundaa'u. Isaanis haala gabaatiin sharafa alaa bitanii akka gurguratan heeyyamni ni kennamaa fi shaqatoota firaankoo vaalutaan alaa galan irratti dhorkiiwwan kaa'amanii turan kaasuudhaaf dhiyeenyatti fooyyeensi ni taasisamas jedhameera. Dhaabbilee biyya alaa investoroota biyya alaa fi diyaasporaawwan ilaalchisee seeronni herrega sharafa alaa banaman akka laafanis ibsa kanaan taasifamuudha kan eerame. Namoonni Itoophiyaa keessa jiraatanii fi maallaqni alaa ergamuu fi hawaalaa mindaa fi kiraawwan sharafa alaatiin kanfalaman maallaqa biyya alaatiin herrega akka banatan akkasumas herregoota sharafa alaa kana fayyadamuun tajaajila biyyoota alaa akka hawwatanis heeyyamameera. Kanaan dura dhaabbileen dhuunfaa fi baankonni hammintaa olaanaan dhala liqii maallaqa alaatiin fudhatanis kaafamee jira. Investoroonni ulaagaa guutuun sanada gabaa qabeenyaa akka bitatanis eeyyamameera. Kubbaaniyaawwan zoonota dinagdee addaa keessatti bobba'anii galii sharafa alaa guutuusaa ofii qabachuu dabalatee fayyadamuu irrattis mirga akka argatan taasifamuudha baankichi kan ifoomse. Imaltoonni Itoophiyaa irraa gara biyya alaa deeman yookaanis ammoo gara Itoophiyaa dhufan daangaan hammeentaa sharafa alaa irratti kaawamee ture akka laafuteera. Tarkaanfii gara fuulduraatti fudhataman ilaalchisee ibsi baankichi kenneen ammoo fooyyeessa sharafa alaa hojiirra oolchuun tarkaanfiiwwan dinagdee goroom deeggaraniin ida'ame Itoophiyaa guddinaa fi badhaadhina gara fuulduraashee akka milkeeffattuufis carraan laata jedhameera. Akkaataa dhaabbata maallaqa idil-addunyaatiin xiinxallii fooyyeessa dinagdee goroom Itoophiyaan fudhatte kun guddina ariifachisuuf, qaala'insa tasgabbeessuuf, humna fiisikaalaa guddisuuf, daldalaa fi investimentii alaa babal'isuuf, kuufama eeggannoo sharafa alaa Itoophiyaa sadarkaa idil-addunyaatti qabdus akkasuma milkeessuudhaaf ga'ee olaanaa ni qabaata jedhameera. Haaluma kanaan waggoottan afran dhufanitti dinagdeen Itoophiyaa giddugaleessa 80% ni guddata. Qaala'insi jireenyaa gara 110% ni siqa jedhamees amanama. Taaksiin galii oomisha biyya alaa keessaa ga'ee 11% ni qabaata. Hammintaan idaan mootummaa oomisha biyya keessaa irraa gara 35% akka gadi siqu ni ta'a. Gatiin daldalaa al ergii fi biyya keessaa galus dolaara biiliyoona 20 guddata. Investimentiin kallattii alaa dolaara biiliyoona 8 guddata jedhamee amanama jedha baankichi. Kufamni maallaqaa eeggannoo idil-addunyaa dolaara biiliyoona 10 ol ni ta'a. Kunis baasii shaqatoota alaa galanii kan baatii 3 olii kan uwwisu ta'a. Baankiin biyyaalessaas fooyyeessa sirna bulchiinsa maallaqa sharafa alaa kana hordofuun kan raawwachisu ta'a. Ibsa baankii biyyaalessaa adoolessa 2016.